Mucaa baadiyyaa jettee hin tuffatin laaltee baadiyyaatu caalaa yoo sirri gallaalte. Boqonnaa sammuutiif gaafa feetu bakka kan baadiyyaa gitu jiraachuun ashakkaa. Qilleensi qulqulluudhaa bosonni magariisaa madda haragalfiitii qalbii goggooydejiisa. Sagalee kilooleen simbiraaf bineensaa hin deeminsiin jedhu nuuf ta'e miseensaa. Yaansi qilleensaa mukkeen gaafa raasuu sammuu si sooranii dharraa keessi baasu. Ofii kee dhageeffattee miira kan kee dubbiftaa xiyyaara yaadaa qortee addunyaarra bubbiftaa. Yaada silaawan gooftee ilaalifteetu margitaa ani eenyu dheettee barbaaddee of argitaa. Egeree karoorsitaa boqochiiftee sammuu hanga gola baadiyyaa lakkii mi'aawu dammoo. Yaadduu sirraa fageessaa gammachuu maddisiisaa hanga dur arguu dhabuu gaabbiinsi gaddisiisaa. Boqonnaa sammuu keetiif dhaggeeffachuuf miira kee baadiyyaa deemee ilaali hin fageessin miila kee. Miira kee dhaggeeffattee feenaan deemsa qajeeluu filannoon kee haa ta'u baadiyyaa Oromiyaa tan faranjiin qajeelu. Wabii magaalotaatii wiirtuu bu'uura biyyaa jannata lafarraatii maaltu gaa baadiyyaa. Baadiyyattiin dhaladhee qe'ee qananii fi quufaa loon tiisaatiin guddadhee urgaa jabbileessuufaa. Jaalala waaqii malee kan na badhaase rabbii ilma qotee bulaatii seeqataa ilkaan cabbii. Dhugaatiin koo aannanii nyaanni qamadiif garbuu gorsi maatis hapheedhaa tasa na biran dabru. Boroo bayeetiin kutadhaa burtukaanaa fi maangoo gulufsiisaatiin guddadhee yaabee harreef nyagoo. Biddeena barbaannaa nyaattee kuuftee haataa yeroon hin yaadadhu amma natti fakkaata. Qorqodda hin beekan hin qaban sassataa hin jiru badhaachi qicaqicaan paastaa. Maal jee haa ibsu yaa fiqir ummataa. Sirraa dhaladheetiin si keessa guddadhee qilleensa kee gaarii foolii kee unadhee baadiyyaa ta'u qaalii yoomin si dagadhee. Mana keenya tokkee wayyaa gammachuusaa kan dallaan marfame isa ooyiruu keessaa biqilli lalisaa meerii magariisaa mi'aa aduu seensaan namatti agarsiisa. Kan moggaalee kan kee yaa'an birqilleensaa baadiyyaa dindiisuu namaa fi bineensaa. Kan argansuun kan kee sombaaf dawaa ta'u biyya kan beelee dammee afaan bu'u biyya kan dheebote aannan afaan ca'u. Gandi hayyootaatu yoo laalte baadiyyaa qulqulluu qilleensaa anaaf somba kiyyaa. Yoomiyyuu hin dagadhu an baadiyyaa tiyyaa. Mucaa baadiyyaa jettee hin tuffatin laaltee baadiyyaatu caalaa yoo sirri gallaalte. Maaltu maasii tafee meeyyoo lakkaawanii wanti namni hawwu baadiyyaa guutanii. Gaafa aduun lixxu abjuun guutamanii keessattuu kan si dinqu ooyiruu gaafa yaanu harka keenya bannee qilleensa unannu nama dhaga'ama dhugaa gammachuusaa qubsuma qalbiiti nama jechisiisa baadiyyaan qaaliidhaa kunuunsu feesisa. Biyya daraaraan urgaa'u yoomuu sitti mukaa'u keessummaa yoo dhufe sirratti hin beela'u aannan dhugee quufee nagaan bobba'u asheeta nyaannini dhugaatiin aannanii hojjaanis ni jira guutuu dhakaasni jaarsuu lama dhuunaan taphata ifiini. Yaa biyya loowwanii badhaatuu aannanii arjaadha namni kee duinummaan beekanii bishaan yoo gaafatte aannan siif kannanii badhaatuudha warri hiyyummaan beekanii. Hin irraanfatamtuu yaa biyya gaalanii badhaatuu waa hundaan re'oonnis jiranii. Urgaa qilleensa kee shittorra daranii silaa waa'een kan kee haasawameen dhumuu dammaaf coomni kee nyaatameen quufamu kanaafuu seenaan kee hin irraanfatamu. Dhadhaanis ni jira killeen akka biraa hudhaan faanis jira birraa abaaboon urgaansaa akka biraa waan feete barbaannaan ollaatte kutatta asuma si biraa. Nagaan jiraadhu harmee toos yaadeetiin jira ammaaf bakka dhaba magaalaadhaan jira ta'us hin dagadhu dhufeetiin si laalaa akkasiin malatti ani hin bahu dharraa. Wiirtuu uumama hundaa baadiyyaa dirree hoodaa kan sammuun si boqottu gad baatullee oodaa. Dirree asheenni afaa fedhaan filattee nyaattu utubduu magaalotaa sooree hundumaaf laattu. Dachee waa alaamanaa sa'aa namaa wal horu hawwattuu qilleensa keef namni hundi hawwee gororu. Dachee aadaaf safuu gammachuudhaan simattu qe'ee dhadhaa loowwanii laaffistee dibattu. Jaalatamtuu biyyatoo baadiyyaa haadha suuqaa dirree irraan dhabamne hundi biqila mukaa. Dureettii dinqii baqsaa qe'een dammaaf aannanii baadiyyaa badhaatitti siifin hawwa qananii.